السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درجت أمتك أشتي أمة جلالة أمة فكري سننجتة هاردا أكو مثلا رجعت وانا ما بريجي سوانك أما أنا ما بريجي سوسني في تنجراكون أما كاتنا كسر رجعت تيميرا تيميري فايدة هدوك أبا تيميري أجرتي وما مساك ستي يو دفيو دي بتلة عمل أجرتي إنما بريجي سوق أبا إسنجت أمتك يقالي نموتن تيمير أجرتي دي بتنيهم بيني واني أولين نكونيني أجرتي وانا ما ديمسو صون تاني وانا بريجسو كارا ناتشرالي تاتن قام كان كي أجرتي بريجسي أجرتي لايتي أجرتي كان أموتني يو إفا أك إني تاو إسا قدوجة شادا وانتي أولين نكوجركم با إن أجرتي واني nyaata manu nyaannu wanni baa'eni kuni kan ammattina kasan argaa jirtan ka duraattina irdii mukaati kuni ammootniyyuu qasila adiidha kunilleen qasila giriinidha qasilli aynata baa'een jira duraan isatti mee jira kulleen agartee wan shumburaadha wan baa'ee jira wan tana jiru kunini kun amma ka banu jiru kun akkuma san argaa jirtan shumfaadha waan hedduu takka agartee waan qaama keenya nuuf bareechisuu jechaadha kana maqaa hin beeku hin kijibu ammoo kunilleeni akkana fakkaatutti digirtii na fakkaatti kunilleen akkuma san argaa jirtan qasila giriinii orjinaala isaatii kunini qasila agarte kama baala isaa jira sanii jechaadha orjinaala isaatii kunini qasilli aynata baay'een jira agarte ka diqqisho kalar isaa adiitiif ka diqqisho kalar isaa agarte bareeda giriiniti jira jechaadha kun ammoo kattina qujittan akkuma san argaa jirtan kunilleen boqqolloodha boqqolloo kalaratti godhanii diqqishoo takka agarte bifa akkatti godhanii akkasiin nama bareechistuuf itti godhanii bifa sanii waan aynata baay'ee takka wanni kun agartee yoo waliin nannaqanii jedhan qaama keenya hin nu bareechisti qaama keessattuu warrootaan dubartiin heerumuu feetu akkasuma dubartiin abbaa warraa qabdu jaarsitiif bareeduuta barbaaddu jechaadha wanni kun hedduu takka bareedaadha waan nama bareechisu yoo ati dibattee jettu wallahi hedduu takka agartee dassi jedha qaama kan keetitti kulleen katti naqe irdiidha irdii taaniidha katti naqe amma kamsan argaa jirtanii irdiin aynata lamaan keessa jirti qasilli aynata sadii hin keessa jira kulleen agartee boqqolloo wanti isiiti jechaadha duqeeti aynata baay'een agartee boqqolloo yu kalara lama sadii wanni itti godhanii itti naqanii kuni ammootni yu duqeeti ruuzaati jechaadha wanni kun waan baay'ee takka maqaa afaan Somaaliitiin maraa maqaa garagaraa qabdi afaan Oromootitti baay'ee hin beeku afaan maqaa isaaniiti isinii gaafadhaa sanillee insha Allah isinii gaafadheetiin sanii hima kunilleen akkuma san argaa jirtan ruuza ka shirkitti jedhee daakamee fi ka qaduqeetti ta'ee daakame wanni kun hedduu takka bareedaadha wanni kun agartee qaama keessan isinii bareechaa qaama isinii riga qaamni sanitti rigattan kootu argi maashaallah kattina qellen zayitii olive oil yookaan zayitaa zayituna kun kattina qojjiro akkuma san argaa jirtan saamunaadha saamunaa qaamati jira saamunaan kun illee hin bitamaa jechaadha magaalarraa bitama saamunaan kun illee bakkuma itti agartee waan kan irraa bitanii argattaa jechaadha namoota magaalaa tan Nairobi keessa jirtan bakka agartee waa waliin naqanii dheexanii jettan hin argattanii kun kattina qojjiro akkuma san argaa jirtan iskiraappiidha iskiraappa kama qaamaati wanni kun hedduu takka bareedduudha hedduu takka nama bareechisti namni biyya biraa jirtan namni barbaadanillee ka gurguraatillee hin jira agartee dalagee tolcheellee gurguraafillee isaniin qopheessaa waan kana yeroo tolfattanitti hojjitanii firiijii kaahuu qabdanii maaliif jennaa yoo ala keettan hin qammana yookaan isan jalaa badaa jechaadha waan kana diqisho bishaan oowwaa itti gootaa agartee akkanni wanti jedhuu fi ammas tariitii yoo barbaadde jettee shaawaa jeelii itti naqachuullee hin dandeettanii jechaadha namni barbaadan namni biraa ammootiin iyyuu namni shaawaa jeelii itti naquu hin barbaannu jettanillee saamunaa san itti naqachuu dandeettanii jechaadha waan kana ammoo akka fuula dibattuuf shaawaa jeelii osoo itti naquu baattee bareeda jedhee yaada namni baay'een akkanuma danfisaa an hin danfisu maaliif jennaan inni faayidaa isaati keessaa badaa jedheetiin dhiise ka ammootiin iyyuu biyya biraa erganii yookaan ammoo namootan biyya biraa jettan yoo barbaadan keessan danfisamee isanii ergama maaliif jennaan akka isanirraa hin hammaannee fi jechaadha wanni kun hedduu takka bareedaadha hedduu takka qaamni isinii bareecha wallahi billa dubartiin heerumuu deemtu dubartiin jaarsa qabdu dubartiin ifi bareeduu barbaadan keessattuu obboleeyyantii yetta biyya ambaatti agartee bifa biraa baastan waan kanaan qaama keessan rigattanii qaama keessan bareechistanii maasha Allah tabaarakallah gaafa isan silaa biyya galtanii iflaaltan kaale arag akka Somaaleen jettu kootu argi
waan isanii dhaamu yeroo hunda lubbuun abbaa malee abbeeraa hin qabdu obboleeyyanti qaalii namootan barbaadan keessan na dubbisa lakkoofsa kiyyallee isiniif maxxansa namni barbaadan isinii tolchi akkanatti bakka feetanitti isinii ergaa jechaadha namni kun ammoo namni biyya kana keessa jirtan islii dhayxanii isliin beektanii hundi keessanii jedhee yaadanii Nairobi keessa jirtan islii dhayxaniitiin bakka agartee cosmetics gurguran ollaa sayyoo san dhuftan waan kana maraan argattanii waan qaamarri gatanii waan agartee yeroo dubartiin takka heerumuu deemtu yookaan ammoo tiniyyuu jaarsaaf bareeduuf qaama rigatan maalti nama barbaachisu jettan Somaaliin tamiyyuu isinii kenniti jechaadha kunoo erga waliin naqee dhahee booda kana fakkaata diqqishoon furdisa maaliif jennaan inni yeroo shawaarii seenuu deemu addaan agartee maan 2000 irraa fuudhee wanti sahanii keessa kaahee diqqishoo agartee akka ni qabbanaa'uuf keettee yoon diqqishoo agartee qabbanti irraa badde jechuu yoo qabbanti irraa badde qaama keessanii rigattan bakka hunda wal geessanii qajeelatti shikshikki gootanii daqiiqaa 15 yookaan 20 nafa keessan kana rigdanii buskuta ifa keessan isaniin jedha atiin duraan magaalaa tuun bareedduu magaalaa cululuuxxuu bareedduu buskuta fakkaata kana fakkaata subscribe gochuu hin dagadaga